caaltoo deemoo waaqayyo caalmaa naafaa kennuan ani otoo dhibamin uummata oromoo irraa maallaqanyaan bakka rakkoota ije keessan fuulee na dhaabe dhugaa waaqa jiraata rakkoota sin fuulee na dhaabe rabbuyyuu sin fuulee nama dhaabini ishoo bakka ta'e amma bagga nyaadhe uummata kiyyarraa nyaadhe otoo dhibamin nyaatte naan jeemi inni nama narra ejjetee bakka naqale kalaas ga'ee jira innis mana saattaa jiraatu anis mana keessatti jiraadha silli galee otu ija saatiin na argee jira agartuu saatiin na argee jira bar guyyaa sadii dhufeetu na arge mana sanitti ija akkamitti namni otoo dhibame jee maallaqa namarraa nyaata bani adam maalan afaani baasee uummata koo na gargaara honjee muudoo qabama na gargaara oromooti yoo honjee nan gargaartanii isin rakkadee oromooti na gargaara honjee nan gargaartanii kana naaf gootanii kana na diddigsaa dhufee si galee wanni isa godhen jiru wanni natti balleessan jiru gaafa sana bilook isa godhe gaafaan mana amantaa otoo hin jiru kootu mana tokkummaatti ittiin barbaamta tokkaa kootuudhaan jiran nani bakka amantaa jira bire dhufuun danda'atu narraa dubbadhu jennaan gaafa sana inni na abaarran isa gaafa sana bilook isa godhe erga siyaani kinu quba Kristos kidaan namrati yeesiniin jedhee jira kini galee kidaan namrati jedhee ammas immoo rabbi garitti nama takka sama abdadhu hin jiru jirti haajati ya kidaan namrati kalaas natti sin yaatina isaanitti sin yaadhu saambira sin ga'u ana hojii kiyya hojjedha Oromooti yoo sinii balleessi innis hojii isaa hojjetu atis hojii kee hojjedhu garuu araaramaati laal dhalli namaa kun beekta ofii of eeganiiti waaqannaa eege jedha ofii of eeganiiti waaqa moo jirilla akka nageenya hin buusne kan irratti godhaa jiru sinii galee rabiti kana isaa kun waan fedhe gochuu danda'a ani bakka isaa bakka inni ga'e hin ga'u leebaa tokkoffaa hattuu giddu dubba argaa jira leebaa tokkoffaa ana kashi leebaan hin jiru mushlaaqa zaraafi namni akkamitti miimmaa sobaa akka tarcaasa imimmaa soba rabbiillee nama gaafata rabbiitu gaafate maal jettee aduu kan ishiin hin jira bu'oo isin as keessa biree cubbuu si biraa ba'etu akkana na godhe hin jira bu'oo isin waliin dhageeffan hin dhageeffan ogaatan barreessaa waliin dhageeffan guyyaan ani si biraa ba'e cubbuu si irra dalage yoo ishin jettu sagaleen ishiin jira as keessa laal asuu biraanu biraa bijaamata kan hin beeyyetti asuu biraanu biraa bijaamata kan hin beeyyetti asuu dammoo cubbuun ani si biraa ba'e santu naqabe biraanu jette hospitaala keessa algaarra ciiste Ricardi waraabatan ture. Ricardi waraabatan ture. Maaliif kun akka dhufu waan beekuuf waan qoshasha ta'eef sammuun ishee. Tanaan dura bilaanuu na beelechee bilaanuu na obeesse gidee ishee haasitti uftu dhiisii haasa'ani. Wanni darbe dhiisii haasa'ani ati jireenya kee jiraadhu. An addunyaa kanarraa wanni karadhu yoo jiraate yaa Waaqayyoo fuula namaa nan dhaabini. Yaa Waaqayyo miidiyaarra na baastee rakkadhe jedhee akkan dubbadhu nan taasisini. Kanan qabu ati barakaa keessa naa buusi hin jedha dubbiin kun dhugaa taanani dhugumatti ni ulfaata dhugaa rabbi ni ulfaata warroonni feemosootaa sobanii nutti boo'anii ijoollee madaam qimamoochee kushiinaa madaami keessa xaarratanii jiraatanii sobanii dhimamne sobanii akkas taane jedhanii dhugumaayyoo kan irraa guurratan ta'e ni ulfaata baay'ee ulfaata ashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan siniif haa baay'atu anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootedha viidiyoo kana ajandaa kana irraan dubbadhu jedheen ture garuu keessa gadi bu'ee yoon xiinxalu meeqoo anis nama yaadan qabuun qooddadha kan jedhudha jechuudha innaa hundumtuu fiimesii ta'ee miidiyaa irratti yoo beekame nuu ijoollee mana kushiinaa hojjettu itti gadi ba'anii boo'anii waan akkanaa taane yoo jedhan ijoolleen mana madaame garaan jabaannu maaliif jennaan maallaqa guyyaan argannu san rakkataa tokko yoo gargaarre waaqayyo biraa oolmaa arganna kan jedhudha jechuudha garuu amma immoo akka nama takka hin gargaarre onlaayinii kanarraa abbaaf fedhe du'aan jira jedhe akka saantibii takka hin kennine nu taasisaa jiru jechuudha jalqaba irratti bira irraa yoon dubbadhe kaleessa bira dhaxxee ganniin hin dhukkubaa dhaqqabaa yaa Oromoo baay'ee dhukkubaa baay'ee dhukkubsatti jettee cinaa dhaabbattee viidiyoo hojjettee turte dubbiin kun soba akka ta'e dubbiin kun nu attaallalu akka ta'e erga beette gaafuma san maaf hin dubbanne gaafuma san ni sobdiin dhimamnee sobdee algaa mana yaalaa ciistii maaf hin jenne yemadaam qimamii itti maaf taphattu nuti bar miskiina kushiin dhugaani gizee san baay'ee maallaqaan gargaaru miti baay'een bo'aa ture jechuudha kan maallaqaa bichaan achi hafu maaliif jennaan namni tokko yoo dhukkubsate dhukkubni nama tokko cinqatiin nama tokko kan keenya hundaadha jechuudha inna gizee sanii erga dubbiin kun sobaadhaan dhimamne sobdee akka ciistu ni beekta hicceetii hunda ni beekta
gaafuma san maaf gadi hin baasne atis wajjin nyaachuu barbaadde maallaqni kun yoo walitti qabame qixxeetti addaan qooddachuu barbaaddaniyyuu walii galteen keessan akkasii har'a immoo maallaqa sasiniif hin kennu ofuma kiyyaafan qofaa kiyyan itti fayyadama jennaan icciitii kana gadi baasaa jirtu gadi baastanii akkas jettu inni gaafin kiyya isa kana jechuudha yoo danda'ame kan naa deebi'u ta'e inni biraa ganniin jechuudha dhibee kan namatti fidu waaqa dhibeen daanyaa rabbiiti kan namatti fidu waaqa kan namarraa fuudhus waaqa bar maallaqni qofti nama hin fayyisu isiniif galee dhibeen gubbaarraa namatti yoo dhufe gubbaarrumaa yoo namaa dhufee nama fayyise malee maallaqa qabaatte qofa dhibeerraa hin fayyitu kana sirriitti hubadhaa beekaa namni dhibeedhaan sobee algaarra ciisee akkasitti dhimaammee jedhee akkaataa viidiyoo shiisan ni beektu ni argitu jechuudha isa san hundumaa maallaqaa jetteeti ijoolluma mana madaamii kanaa jetteeti ani garuu natti hin fakkaatu dubbiin kun akkas natti hin fakkaatu viidiyoo kana baay'een dhaggeeffachaara agamma uummanni yoo gadi guuru gadi agarraa viidiyoo sanis irratti sin hojjenne irratti sin dubbanne maaf hin dubbanne yeroo tokko tokko dafanii dubbachuurra muddamuurra dhaggeeffachuun nama barbaachisaa hubachuun nama barbaachisaa jechuudha namni keenya namni tokko yoo kufe jaalata malee yoo ka'e hin jaalatu mucayyoon tun har'a kuftee jirti dura jalqaba kaatee jirti kaanan immooyyuu akkuma godhanii kuffisanii jiru kuftee jirti jechuudha kuftee mana yaalaa dhimamtee mana yaalaas galtee jirti waa hundumaaf rakkaa dhabdee jirti jechuudha immoo har'a bakka kufte sanii kaatee dhaabbattee amma hojiirra jirti hojjetachaa jirti jechuudha Bezawee warroonni suuqii banatanii waa'ee suuqii hojjetan kuni baay'een isaanii walitti naafu isiniif galee yoo tokko gabaa qabaatee tokko gabaa dhabee ani gabaa dhabee jedhee walitti naafanii walirratti kan duulanis hedduutu jira jechuudha. Innaa amma fakkeenyaaf biyyoota Arabaa keessatti gabaa banachuun faranjoota yookaan Arabdoota miti dhufee kan isaan irraa bitatu. Numa madaam qimamiidha jechuudha. Ijoolluma akka kiyyaa akka keechanii kushiina madaamii keessa hojjetutu isaan irraa bitata malee Arabdoonni somni cabduudhaan irraa hin bitatanis isaanum beekan jechuudha Arabdoonni baay'een dhugaa yoo dubbanne. Innaa har'a immoo kuni ani inaaffaa wayinnatti fakkaate malee dhuguma ganni waan akkanaa kana gootee sobdee ijoollee mana madaamirraa maallaqa guurrattee ittiin suuqii banatti natti hin fakkaatu jechuudha. Hin fakkaatu sin deeggaru jechuudha. Maaliif jennaan namoonni tokko tokko nama kufe jaalata malee nama ka'e hin jaalatu. Bireenis yoo ta'e akka namaatittu gizee darbes ganniidha bilbila bitee Dubaayiidha bilbila bitee gara Joordaan ergee ganniinis galateeffattee turte jechuudha. Har'a immoo maaltu dhufee too akkanatti miidiyaa irratti ol saaxilu wanta akkanaatiin birruma ijoollee mana madaamii kanaa hundumtuu sobee waan garagaraa godhee nyaachuu barbaadeeti moo ani homaa isiniin gorsu madaam qimamochee gola madaamii keessa jiraattanii kushiinaa madaamii keessa jiraatanii ammaan booda maallaqa keechan abbaan fedhe falaxamaan jira du'aan jira awwaallamaan jira yoo jedhe fiiddanii maallaqa keechan hin baasinaa isin 100 baasuu laaltu 200 baasuu laaltu malee 200 sun olirra yoo buute isinuma fayyaddi jechuudha miidiyaa irra teechanii nama rakkataan gargaara beela'aan nyaachisan jedhe lormaan warroonni dhugaarra dhaabbatanii rakkattoota gargaaran biyya keessa jiraatanii garee ijaarratanii ni jiru jechuudha warroota akkasii karaa saniin gargaaru dandeechu warroota haala dhaqanii akkasitti rakkattoota gammachi garuu asirraa warroota feemesii ta'anii sobanii akkana ta'e Oromoo na gargaara na dhaqqabaa isiniin jedhu kan kushiinaa madaamii hojjechaa ifatamaa cinqamaa har'a madaamiin natti dhufte isaan mana madaamiin hojjennu jedhanii warroota mana madaamiin hojjennu jedhanii akka barbaadan dhufa keechonni jedhan gaafa waataa rakkanne na gargaaraa jedhanii immimmaan sobaa bu'aas nutti yaa'anii anammaan booda jechuudha ammaan booda somunii cabduu nama takkatti hin kennu jechuudha. Inif gale ya madam qimam ijoolleen mana madaamii jirtu rakkanne jedhanii gadi ba'anii yoo bu'an namni viidiyoo sanu duwitti godhuuf hin jiru jechuudha. Inif gale akkas obboloota kooyi kanaafu jalqaba ofii keechanii ta'a. Isaan duuba hin fiiginaa jechuudha. Isaan duuba hin fiiginaa. Warroota fiimesii duuba hin fiiginaa. Ofiifillee fammasuuf wanto yuutuubii hojjetadha. Obboloota koo ya madaam qimamii tiktook irraa galaati warroota akkanumaan iyyuu biraa fagaadhaati yuutuubii banadhaa hojjetadha. Boru sin fayyada jechuudha. Viidiyoo isaanii duwit godhu sheer godhuun sin fayyadu jechuudha. Boru namni akka namaatitti sin ilaalu hin jiru. Namni garagaree sin ilaalu hin jiru. Boru ni boochu ni kuftu. Gaafa kuftan immoo bakka kuftassanii namni sin kaasu hin jiru jechuudha.
tokkoof tokko ta'e akkuma argaa jirru kana hunduu sobanii nu attaallalanii maallaqa keenya nurraa fudhatanii ittiin jijjiirramanii raawwatanii dhugaammoo qofforanii gara keenya fidu jechuudha. Ofumaaf of saaxilus bariciitillee danda'anii qabatanii warroonni fiimesii kun ofumaaf immoo of saaxilu jechuudha. Gara keenyatti ofuma isaaniitti dhugaa keenyatu lallabafaa dhugaan keenya gola madaamii keessatti gubannee hojjennu dubbadhu isaan godha kaa dharaayyoo nurraa nyaatan dhugaa dabarkun akkasii ani viidiyoo kiyyaarraa kanarraa nan goolabaa. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma hanga viidiyoo biraatti walitti deemti turtii gaarii isiniif haa ta'u mana kana laayik sheer gochuudhaan nu gargaara isinis immoo maallaqa qabnu baatiidhaan arganna jettanii maallaqa keessan hin firfirsina maallaqa keessan siraatan qabadha abbaan fedhe yaaduu yaa falaxamu isiniin galchu jechuudha akkasii baay'ee.